Amma Mube eenyu yaammachuu feeta? Mubaarak. Rakkoo tokko qabu Maarqositti oolmaan na ga'u. Marqos ni beekaa shari'aa islaamaa beekaa akkamitti mucayoo siif mucayoo walitti wanni godha akkamitti akka dubbatee walitti si wanni godha mucayoo sirraa hambisuun teenyu nuti amma deemtee osoo ijji keenya silaaluu deemtee makiinaan fuuta. Mutuman hin beekne kalaas. Mutuman hin beekne. Osuma ijji Oromoo akkas ilaaltu viidiyoo bantee deemtee bakka isiin jirtu dhayxee fuuta. Viidiyoo ba'uu geessee qoy ni ilaala. Viidiyoo ba'uun dhiyaattu isinillee Oromoo. 600 jirti mucayyooni. Osoo ijji Oromoo akkas ilaaltu akka guyyaa san gootetti akka guyyaa san itti kijibtetti akka guyyaa san sabbaktetti dheeyxeeti fuutaa. Ani Silaa waan hin jedhu qabaa. Go ahead. Silaa waan hin jedhu qabaa. Hamzaa irra share gootanii guys Hamzaa Hajii irratti share godha Abbu Samraddiin as jala jiraatan ol galchu mubee. Hamzaan ni jira as jala. Hamzaan hin jiru. Jechuun Nasira waan kana kaleessaaf dheengadda. Qoy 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 amman dubbannu qoy qoy namni haa dhufu namni barbaannu. Qoy Dhiisi Maarqos. yaa namni barbaannu haa dhufu. Yoo namni hin dhufne ani waan tokko waan irraa dubbadhu hin qabu kun isiin tana nama feetee keessaan qunnamtanii gaafattan malee yoo manguddoo hin dhufne Abbu Samraddiin faa yoo hin dhufne Abu Muwaas faa yoo hin dhufne manguddoo yoo hin dhufne an dubbachuu hin danda'u. An dubbachuu hin danda'u. Let's go. Yaa. Follow godhaa. Follow isin haa deebistu. Mubaarik eega gusii dhufte fiidiyoo cufate Mubaarik garaa si hollate moo booyu jiraan si haa bara. Mubaarik fiidiyoo spay please. Isin lachuu viidiyoo waliin ol baatan gubbatti isin ol baasa isiillee waliin baasa. Ol baasi. Obsi. Ono qoy 1000. Oromoo follow godhaa akka isin ol baatu godhaa viidiyoo. Let's go. Let's go hundi keessan. Mee copy link isin tattaa'uuf dhuftan moo na ergaa nuu dabarsuu dhuftan qoyaa uummanni kun warri comment kunillee copy link godhaan jirtanii. Prank miti. Afaan Oromoon beektanii? Mucayyoon tun Harargeedha. Mubaarik Musammaa Dubaayitti akkana godhe ogguun isin jee af gurri keessan isin dhagaya. Dubaay gara dhayxee baatii 5 ogguun isin jee gurri keessan isin dhagaya. Isii dhayxee baatii 2ti Mubaarikiin wal harkan ogguun isin jee ni dhageessanii. Isinii galee jiraami? Viidiyoo baasnaa let's go. Meeqarra jirti yaa yaa boo Oromoon tun harkuma ulfaatti wala kunoo ziqeen dhufe la. Kunoo manguddoon edaa dhufe alhamdulillah. Kottu kottu kottu. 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 Salaamu alaikum yaa jamaa. Waalaikum assalam. Kunoo mustariyaan dhuftee obboleettiin tee ta Mubaarik Musammaa akka fedhe godhe Dubaayitti qabadhu. Follow godhi. Nama yaammachuu qabdu yaammadhu siqee ansi kanneetiin jira. Nama yaammachuu qabdu yaammadhu. Har'a budin tagaa Mubaarik bakka Mubaarik har'a ragaa si dhufee taanaan Ziqee Yaa. ase waliif teenyun hundinuu. Rakkoon qabu abshir. Follow godha. Hundi keessan follow Mi'a godha. mi'a niqaa godhu ani niqaa Manguddoo itti manguddoo share godhadhu siqee. Kaleessa niqaa godhu jentaan jechuudha. Ta niqaa darani mi. No jechuun dura afaan sii dhageenya baasii Akkas siin yaa. baas. Hmm? An akkam beeku shari'aan ala shari'aan zaahira ziqee. Nan jaalladhe niqaalaa godhatu waa biraati. Ulfa ji'a afuriina ulfa ji'a lamaan ulfeessa jechuu waa biraati. Obboleesso ulfi ji'a lamaatiif ulfi ji'a shanii waladda. Nan jaalladhe Akkas yaa. naa fuudhachuun waa biraati. Hunda na jaallataa. Lakkii viidiyoo jechuudha. Ilaala. Karaa godhee baatii lamaan tateen tana argeeti maqaan sii Sumeeyyaa jaanti. Duba eegalee baatii 5 siin fuudhaa naa taatee jirta. Dukkaanaan asitti qaba. Mana bareedaa kanaan qaba. Makiinaan qaba. Teesseeti biznesa kana wajjin daleeyda namaa fi waraqaa baata. Nyaata namatti dhufe ka kottu. Kottati. Bari musammaa. Of course, kun waan jiru waan kennatti Amma himatte. gaa dhugaa nuti amma dhugaa barbaadaa jirra, dhugaa kana barbaaduudhaaf. Guys, follow itti guutaa kaa kun mustariyaan baantan tana yaa Oromoo isinillee na rabbashinaadha kun wal biraan isinii kaa. Ayyee kun tana follow itti godhaa viidiyoo asaa baatu. Misirna kun follow goonee jirra. Godhaa hundi keessan follow godhaa. Godhaa follow. Isiilleen hedduu garaa nama nyaatti beektanii jara keenya ammoo. Tanuu bar dubbachuu ni sodaatti. Haqa nuti wanni barbaadnu dhugaadha. Isin hedduu garaa nama nyaatti ammoo ta'ee Hoya, na bilbilu jirti laa, na bilbilu jirti, na haqa bilbilu. Keenya haqa barbaanna waan ta'eef akkamittiin jara keenya garaa isin osoo nu nyaachuu jirtu ammoo nuti haqa cinaa dhaabbachuun kan dirqama keenya akkasimi nan sobe gootota Oromoo. Ayyee, akka jettee nama yaama nama akka jettee siqee biratti nama naa dabalaa jette gadiin bu'aa. Garuu viidiyoodhaan naas hin baasinaa jettee viidiyoo haa baatu maaliistu viidiyoo nan baasinaa jechuun jirti dhugaa Lakki rabbii. Dura viidiyoon isin baasina maal jennaan namni kun beektee Oromoo teenya beektanii mee footoo screenshot nama godhuu fi record nama godhanii nama galakkisuu takka ga'anii. So namni kun nama fuulduraaf illee bultii horuu ta'u waan ta'uuf akka maqaan isii gartee hin tuqamne viidiyoo malee Qoyi sagalumaan wanni hojjetu yaada. hordoftoota laallaa maaliin sin jaa? Waannaan Mubaarak amma nu dhabeetee amma wal agaruu isaanii eega No, Mubaarak asaa amane baatu, no, anatu isin kiyya viidiyoon asaa baatu hin as boon hin barbaachisu. No, asaa baatu. Lakki isin baasina gana namni kun Hojii ol galchi mee qabachuu siqee ta'u. hojii ol galchi hojii. Hamzaan kun dhiiroo akkamii? Hamzaan kun akkami silaa waan shari'aa tana ni beekaa? Waan haqa dubbachuu tana ni beekaa? Manguddummaa itti naqee kute. Nuti Hamzaa ara nu baasaa, Hamzaa fida. Hamzaa fida. Manguddummaa. Ani Hamzaan irraa buqqaas Hamzaa wajjin fida, please. Anis gaa Mubaarak. No, sifi Hamzaatu jira. Si bakka sifi Hamzaa irratti yoo guutuu taateef niin gaafadha. Firii Ani fiidiyoo. Mubaarakiitu kana keessa naqate. Aboo firii fiidiyoo reettan fooloon hin geenye fiidiyoon baastu. Mubaarak. Wayyee. Akkasi Mubee fiidiyoo bahi kaa nu qabamuu waliin gadi hedduu tun baasa galatoomi. wal biratti. Fiidiyoo baasii jechuun turan manni. Viidiyoo isiis baate. Wal biratti waraabamna. Achitti garaan si ilaalamee. Haa, suuraa teessan waliin malee nagarre gammachuu qabdaa ufaate haala kanaan suuraa waliin akkasin harkan. Amma waliin kaasaniiti wanna godha dhiisa ammaan tana. Aboo firii fiidiyoo jaanii guys. Mubaarakis nama bultii qabu. Namni 19. Isin kana kana heerumuu taa'u footoon hin barbaachisu jarana. Namni 14 follow naa godhaa, please, family koo. Namni 14 follow. Waa takkan sitti hima Nasira. Follow yoo follow ishee 1000 guute iyyuu baatee deebi'uu qabdi malee asirra teessee TikTok recognize kan godhu isa isheen jalqaba ittiin seente recognize godha. Garuu baatee iddoo biraa seentee yoo deebite duwwaa ba'uu dandeesse akka akkasii namni deebi'e. Maarqos amma ba'uu hin dandeessi kunoo 1000 guutteetti. Okay, tarii iddoo tokko tokkos ta'uu danda'a. Amma ba'uu dandeesse? Ee wallaahi, kaameeraa ergeeraa fi sakandii Yoo 45 1000 guute moo? Sakandii 45n booda ba'uu dandeessi jedha. Gabbuusi ayyee gabbuusi haa deebitu. Gabbuusi. Gabbuusi Yaa mubee. gad buustee yoo deebite malee ba'uu hin dandeessu. Wayyoo, kutteet wanu deebi'uu wallaalin. TikTokii keessaa bahi deebi mustariyaa. TikTokii keessaa bahi No, deebi. Yaa Namni bira TikTok keessaa jiru baatee yoo jira. deebite akka haaraatti yoo dhuftee seente ba'uu Garuu dandeessu. Namni beeku ni jira. Mucaan kun bannaan mucaan kun waa rakkoo wayii uumamnaan itti gaafatamaan Nasraa Gursum. Ani hin Akkasii akkasii beeku walii ani hin galtanii beeku amma qabi ol deebisi obboleessoo. Ani Itti manguddoo gaafatama kan maqaa nama hundaatu. eenyu kan nama siqee bakka ni guutaati. Ani yoo nara guuttatan isiniif hin guutta rakkoo qabu. Ani Mubaarak. Noo kophaa kan dandeessu dhugaa nama dabaladhu. Isinis nama yaammadha. Ani gama kootiin gama Mubaarakiitu as na naqe. Saniifuu. Ati manguddoo Mubaarakee? Manguddoo jiddu galaati. Manguddoo jiddu galaa takka mubaarak hin seenteen. Jabadhu. Sa'aatiin deemeera siqee. Kunoo viidiyoo baheera. Yoo si deebine kanas si wajjin viidiyoo ta'a. Yoo si hin deebine viidiyoo barbaadan miti an viidiyoo baheera sagantaa yaani akkatti tarkiba gootee Nasraan. Mubee galchi dhufte. Galchi. Barreeffadhu jedhi. Mee. Okay, akkana goona gaa mee eenyu. Ishee kan cufadhu cufadhu yaarti ijoolleen. Cufanneera kunoo. Mubee maaliif cufadhu siin jaansa? Musariyaa viidiyoo bani. Bani viidiyoo. Aboo viidiyoo isin bitaa immoo viidiyoon isin baasin amcaa tana ganaa nama bultii qabaachuu ta'u Oromoon. Haa baatu. No, viidiyoo ba'uu qabdi. Viidiyoo ba'uu qabdi. Viidiyoo banadhu, sister. Bar yoo Mubaarakiin beeku jee viidiyoo bansiifte malee eega Mubaarak isiin hin beekaa ol beeyna jee Viidiyoo bansiisuun hin barbaachisu. banadhu mustariyaa atis yookaan dhiigana na uwwisinaati. Taakka. Commentii warri firii Lakki viidiyoo. Hin banatin. Banadhu viidiyoo. Dhaga'ee Nasra Mubaarak. An viidiyoo ni cufadhaa banattu. Qoy qoy qoy. Okay, viidiyoo ni banatti mee manguddoon isii dubbatu. Manguddoo isin yaama dhagaagama keessan ani Mubaarak nana qeete hin beekne ta'an. Eenyu waa wanti bayaan fi wanni Dhugaa soqotan. dubbataa jiran manguddoo maal rakkina qaba? Dhugaa dhugaa jettu dubbatani. Maanguddoon achi waamus isii waamtusi namuu jireenya isaatiif dubbata. Kunoo dhufe Naayaam dhufee jira. Namayyuu qabrii isaatiif dubbata. Welcome, Naayaam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam. Lakki dubbiin haqarra dhaabbatanii dubbachuun dirqama taati. Yaa. Yaa. Yeroo ammoo viidiyoo as baasu tan odoo duramee dura gama lachuutu irraa dhaga'amee wanni isaan himata dhageenyeeti akkasitti san booda karaa viidiyoo irratti murteessina. Hayyee. Amma ammoo viidiyoo tana hold godha akkas hin baafne. Yoo Namni kun nama gana bultii qabatu taa'u. No, lakki hawaasni beeku. Waraabee deeman. Ani akka Lakki kiyyatti. Ni baati. Ni baati. Yoo Mubaarak hin beeku jee kaade as isii as ba'uu barbaachisa malee eega Mubaarak isii wal Mee ziyaad kan takka jiru Kunoo Kun Bashiiris dhufe. Bashiir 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 Sheekh Bashiir, welcome. Kunoo sheekhanis nu dhufee Ziyaad. jira. Mee takka waa sin gaafadhu. Qoy master keenya, qoy qoy master, qoy booda gaafiin hin geenye ammayyi. Qoy bro. Hayyee, Sheekh Basharis nu dhufee jira. Namni biraa. Sagantaan haa eegaltu. اللهم صل على محمد، صلوا على النبي يا جماعة جن. Okay. Mee dubbadhaa. Mubee si bilbiluu jirti kaasi mubee bilbila. Mubee. Okay, mee waan yeroo waan waliin jettanii fi kana irratti wal dubbadhaati. Mubaarak yoo fixachuu dandeessan mee dhugaa namni tokko beektaa yoo jaase walii galuun isaan oolamu. Takka mee yoo isaan wal dubbisan illee bareedaa beektaa mana dhugaan. Bari Mubaarak. Hawaasa irratti saaxil wal dhaabuurra Mubee bilbila irraa kaasi. Akkamitti hin jiran. Mubeen as hin jiru Oromoo. Laa, anillee qara kan jechuu barbaade sanuma. Na barreessuu jirti. Irraa kaasi mubee bilbila, please. Okay. Diqee viidiyoo man. Warri keessaan na barreessaa jirtan dhaabaa gad. Viidiyoo dura maa dhaabbatta jettanii maali isin intala namaa ciitee isin waraabbattanii olii gad deemtanii macaawachaa godhattan. Naar ciise wal geesse. Hayi. Hin ta'u lakin abadan. Kanaaf amma mee warri asirra jirtan kun hundinuu tap tap godhaa share godhaadha. Gaas asliin dhufu irra share godhee jira, nama lama irratti share godhee jira.